akkam jirtu hordoftoota chaanaalii kanaa viidiyoo kanaan paaspoortii haarawa akkamitti onlaayinii galmooftanii yeroo gabaabaa keessatti akkaataa itti fudhachuu dandeettan isinitti agarsiisa. Egaa onlaayinii galmooftanii paaspoortii fudhachuuf jalqaba ID yookaan waraqaa eenyummaa kan gandaa yookaan ammoo kan mana hojii akkasumas waraqaa ragaa dhalootaa yookaan birthday certificate qopheeffachuu qabdu. Achi booda ammoo qarshii 2,000 qopheeffattu jechuudha. Wantoota kanneen erga qopheeffattanii booda akkamitti paaspoortii haarawaa foormii akkaataa itti guuttanii qataroo itti qabattan aangazaa viidiyoo kanaan isinitti agarsiisa. Viidiyoo hanga dhumaa daawwadhaa. Pliis viidiyoo laayik gochuun eegala. Kallattimaan gara viidiyootti yoo isin dabarsu jalqaba kiroon biroozarii bilbila keessan irraa yookaan koompiitara irraa banattu. Namoonni bilbilaan appilaayi gootan kiroon biroozarii ergamantanii gama gubbaa tuqaa sadan wal gubbaan jiru tuquun irra gadi buutanii deeskitoop saayitii irratti deebistu. Achi booda piroosasiin koompiitaraa fi bilbilaas wal fakkaataa waan ta'eef na hordofaa. Achi booda iddoo sarchi baarii kanarratti appilaayi foor paaspoort Itoophiyaa jennee itti barreessina jechuudha. Achi booda sarchi goona. Erga sarchi goonee peejii kana arganna. Peejii kanarratti appilaayi foor Itoophiyaan paaspoort onlaayin isa jedhu kanarratti kiliik goona jechuudha. Erga isarratti kiliik goonee peejii kana arganna. Peejii kanarratti istaart niiwu appilikeeshin bakka jedhu kanarratti kiliik goona. Achi booda ayi agirii tuuza tarmisiin da kondiishin kan jedhu kanarratti kiliik goona jechuudha. Erga isarratti kiliik goonee istaart indiviijaal appooyintimenti kan jedhu kanarratti kiliik goona jechuudha. Achi booda fuula kana arganna. Fuula kanarratti niiwu paaspoort appooyintimentii fi riniwaal yookaan rippileesimentii haarawa banuu yookaan bakka buusuu kan jedhu arganna jechuudha. Haarawa banuu kan jedhu irratti kiliik goonee fuula kana arganna. Fuula kanarratti saayitii saalleekti goona jechuudha. Saayitii nutti dhiyoo jiru hawaasa Dirree Dawaa maalii kanneen bakka nutti dhiyoo jiru irratti kiliik goona jechuudha. Achi booda siitii Dirree Dawaa jedhee guutee jira. Fakkeenyaaf saayitii saalleekti irratti illee Dirree Dawaa jedhee waan guuteef jechuudha. Achi booda oofiisii Dirree Dawaa ICS kan jedhu saalleekti godha. Achi booda deliverii saayitii bakka ittiin rakkabuu danda'u bakka kanarratti Dirree Dawaa ICS oofiis kan jedhu kanarratti kiliik goona jechuudha. Achi booda neekist isa jedhu kanarratti kiliik godhee fuula kana argadha. Fuula kana jechuun guyyaa qaxaroo itti qabachuu danda'u jechuudha. Isa dukkanaa'ee jiru kanarratti gama gadii jiru kanarratti guyyaa qabame kanarraa adda kan ta'e fakkeenyaaf guyyaa gaafa 12 akka awurooppaatti jechuudha. Morningii fi aftarnuunii jira. Morningii irratti sa'aatii 4 hanga sa'aatii 5 kan jedhu kanarratti guyyaa qaxaroo qabadha jechuudha. Guyyaa gaafa 12 maarchii 12 jechuudha. Achi booda neekistii jedhee qabadha. Guyyaan kun guyyaa awurooppaa ta'uu qaba. Achi booda bakka kanarratti paarsanaal diteelii kanarratti maqaa kiyya bakka kanatti guuta. Achi booda maqaa abbaa kiyyaas bakka kanatti guuta jechuudha. Achi booda maqaa kaakayyuu kiyya bakka kanatti guuta jechuudha. Achi booda guyyaa dhaloota birthday jechuudha. Guyyaa dhaloota awurooppaadhaan waraqaa ragaa dhalootaatiin wal fakkaatu awurooppaatti jijjiire bakka kanatti guuta jechuudha. Waraqaa dhalootaa ragaa dhalootaatiin wal fakkaachuu qaba. Achi booda maqaa kiyya amaariffaan as biratti guuta. Amaariffaan asirratti barreessu yoo jedhe wordii irratti deeme wordii irratti barreesse. Achi booda gama kanatti peesti godha jechuudha. Ergaasitti peesti godhe achi booda foon nambarii bilbila kiyya guuta as biratti jechuudha. Iimeeliin dirqamaa miti barbaadan guuta. Barzi pileesiin dirqama kadiimaa irra birraa'e hundinuu dirqama waan ta'eef. Barzi pileesiin guuta Dirree Dawaa jedhee guute barzi sartifikeetii ammoo bakka kana argachuu danda'a jechuudha. Waraqaa ragaa dhaloota gubbaarraa achitti guuta. Achi booda saalleekti koppeeshin hojii filadhee yoo barataa ta'e barataa hojii irra jiraadhee hojjetaa jedhee bakka kanatti saalleekti godha. Barataa jedhee guuta bifa rifeensaa bilaak jedhee guuta saala meelii haala fuudhaa feeruma. Miireed jechuu danda'a haala irra jiru guute jechuudha. Miireed jedhee guute hojjaa yookiin dheerina qaama kiyyaa 1:80 bifa ijaa biroon jedhee guuta dirqamaa miti. Umriis yoo umrii 18 gatee 18 gatee asitti tiikuudha. Yoo achi ol ta'e tiikin gurun dhiisa. Achi booda neekistii jedha jechuudha. Erga neekistii jedhee fuula kana argadha.
fuula kanarratti rijinii filadha diradawaa jedhee oromiyaa keessa jiru oromiyaa achumada sitiin filadha diima diimaan kabarraa dirqama waan ta'eef diima diimaa qofallee guutee dhiisuu danda'a jechuudha urjiin kan irra jiru achi booda next jedha achi booda ad faamilii bakka jiru kanarratti faamilii diteeyil bakka jiru kanarratti maqaa jechuun faamilii asitti jedha fakkeenyaaf abbaa as bakka kanaa filadhe abbaa yoo jedhe farstinee miisaa barreessaa maqaa abbaa as biratti maqaa akaakayyuu kiyyaa maqaa abbaa abbaa kiyyaa jechuudha ad godha achi booda faamilii diteeyil lammaffaa maazari jedheedha maqaa maazarii kiyyaa ni barreessaa. Maqaa maazarii erga barreessee maqaa abbaa isii asitti bakka kanatti barreessa jechuudha achi booda next jedha fuulitti aanutti cehaa jechuudha erga next jedhee peejii meeqaa ta'uu kan jedhu peejii 32 godhee sammiit jedha erga sammiit godhee bakka kana argadha jechuudha bakka kanatti waraqaa sartifikeetii waraqaa ragaa dhalootaa fi ID kiyya yookiin waraqaa eenyummaa bakka itti galchuu jechuudha bakki kun bakka kanatti duraan iskaan godhee qopheeffadha jechuudha bifa immeejiidhaan ID kiyyaa fi waraqaa ragaa dhalootaallee kana guutuu qaba wantoota asirra jiran kana meeggaa baayitii tokko caaluu hin qabanii bifa GPEG bifa footootiin bifa qulqullina qabuun iskaan ta'e yookiin bifa PDF-tiin qopheessee A4 irratti footokoppii kan ta'e jechuudha. Bifa saniin qopheeffachuu qaba ID fi waraqaa ragaa dhalootaa kiyyas haala kanaan qopheeffachuu qaba sirriitti dubbachuu kan danda'u jechuudha bifa qulqullina qabuun iskaan qate qopheeffadhee erga jedhee booda bakka biroos jedhu kanarratti tuqee asirratti upload godha jechuudha jalqaba irratti erga waan hunda qopheeffadhee bakka kanarratti dhaqee waraqaa ID mattaa'uqaa kiyya jechuudha waraqaa eenyummaa. Kan hojjetas ta'ee kan gandaa achi booda immoo barzidee sartifikeetii bakka kana tuquudhaan isas upload godha jechuudha upload bakka jettu kana tuqee upload godha achi booda wantoota lamaan kana raayit kanaa godhe kana naa fudhatee jira jechuudha sirrii guutamee agarsiisa jechuudha yoo diimaa itti mare garuu bakka baak jedhu kana tuqee of duuba deebi'e sisirreessaa jechuudha waan yoo diimaa itti mare ammaaf garuu. Raayit godhee jira waan ta'eef fudhatamee jira hanga ammaa kan hin deemne sirriidha jechuudha ergasii booda fuula kana naaf fidaa fuula kanarratti new request status request date guyyaa kana appointment date guyyaa March 10 2024 appointment time wanta hundi ni jira waan ta'eef kan guutamee jira kun information guutuun guutamee jira waan ta'eef achi booda. Confirm applicant details kan jedhu tuqee next irratti kee godha jechuudha achi booda gama kiffiyyaatti dabra yookiin kaffaltiitti dabra jechuudha kaffaltiitti dabra kaffaltii karaa sadiin kaffaluu danda'a baankii dhaqee biraanchiin dhiyoo jiruun kaffaluu danda'a mobaayil baankiingiin kaffaluu danda'a CBE mobaayiliin kaffaluu danda'a achi booda immoo kan biraan immoo teelee birriin kaffaluu danda'a jechuudha. Kanneen keessaa gatiin kaffaluu qarshii 1,000 jechuudha 1,000 hin caalu kanneen keessaa tokko filadhee fakkeenya mobaayil baankiingiin kaffaluu isa filadhee agree to the terms and conditions kan jedhu filadhee next jira jechuudha achi booda information kiyya detailii asirra jira jechuudha pricing information achi booda kanneen keessaa tokkoon filamaa erga filamee booda koodii order koodii kana koppii godhee bakkatti kafalu sanarra dhaqee achirratti order koodii kana kafalee kana kafaluu barbaada jedhee kaffaltii kana raawwadha jechuudha erga sanii nagahee kaffaltii kana qabadhe akkasumas foormii onlaayinii guute kana pirinti godhee qabadhe achi booda gaafa guyyaa qataroo kiyyaa appointment deetii san jechuudha qabadhe gama saayitii salleetti godhee irra guute san dhaqee guyyaa qataroo kii ashaaraa kennee. Paaspoortii kiyya fudhachuu danda'a jechuudha egaa hordoftoota kiyya jaalatamuu fi kabajamuu karaa kanaan paaspoortii onlaayinii appilaayi godhee yeroo gabaabaa keessatti fudhachuu karaa itti danda'u viidiyoo kanarraa akka hubattan abdii qaba viidiyoo hanga dhumaa waan daawwattaniif galatooma viidiyoo babarsiisoo akkanaatiin hanga walitti deebinutti yeroo gaarii isiniin jedhama.